هاي جوار بقى ربي نجان سباسة بقى إجا نجاتي ربي والنجارسيسة وقا ربي دبتشوف جيان ندكان عوي تري هالكني جيا ولا عليه تري ربي انجلته فنا تندرا أتدي بتلو بنجراتي أسكت دي بني ولا ربوك إنياف ربي قد دافكلني هاجو تاني أمو هفاجي كتي في أوليجا دكتة من هيدا سكستي باية ركتة يا باية ركتة كنا هفاجي كان كأبسون ورمو سياغلة فتو سنجنا أبسون إني المان ورمو كدنجلا جركون سياغلة فتو تاني جوار كينيا أبسون ورمو دا أبدا درم مادان فينكلا ددا قبرم مات ومجال قبديتي أمورا قبرم مات نجي فتة رانتي كيرو في كرة ورمو دا مليون أنا تبغى كام ورقة كان كام عيرته أتلين نجي فنو كان قمدة أو كانوا تكينيا ولين كبتني على عقلتني يجودا يرو سنتياتي aman tumma isan birak abachuudhaaf kompiitara kan kee kaaka isnaayiparaa ittiin falmachaa turte sanunda warra kanatti galii goote annama nagayaati nama qabsoo oromootiif hifaaju oromoo fi oromiyaan akka miidhaman hin barbaadu isinis immoo akka opiidiyootitti qooda guddaa qabdanii walumaan uummata oromooti wajjin wal qabannee jiraannaa jetteen jechuu isaan yeruma sanuu mormii isaanii garagalchanii siidaa Haayile Sillaasee Minilik dhaabanii aanoolee fi calanqoo irraanfachuu jalqabanii waakkachuu jalqaban kanaan booddee duuba tarkaanfiin isaanii odoo ooleen bulin itti fufee jechuu addi bilisummaa oromoo waraana kana kan dubbii fide waraanni kunillee karaa nagaatiin galee mootummaa kana keessatti qooda isaanii barbaachisu argatee ummata oromootiif qabsaa'aa taanaan isaanii waliin haa qabsaa'uudhaan walii galtanii koree teeknikaa humtanii waraanni suni hamma tokko irraa qabatanii galchitanii jechuudha. Isin kabajaaf, isin jaalalaaf, isin amanuuf waraanni sangali. Waraana sanis galchanii fixanii, isinis hidhatti isin darbanii Haacaaluu Hundeessaa kan nuti akka ijaasitti ilaallu ilma xiqqaa wallistoonni baay'ee isa dura turan. Garuu inni kan boodarra dhufe kuni qaanqee qabsoo Oromoo ta'ee mul'ate jechuudha. Isa kanallee dhabne sillee akka nama dhabeetitti silaallamti dhugaa rabbi amma tarabbiitiif as jirta malee ta isaaniitiif nutillee abdii kutanne akka sabaattillee abdii kutanneeti yaa rabbi atumaatu nuun fedhe barabaraan Itoophiyaan tun goota keenya hayyuu keenya qaroo keenya nyaachuu kana sumaan nuun fedhe yaa rabbi ati nurraa guutu jennee waan goonu dhabne qeerroo fi qarree odoo karaa cufan kaan dhume kaan qaama irratti kaan gara qabsoo hidhannootti deebi'ee wanni nuti gochuu qabnu hidhannoo jabeessuudha wabiin Jawaarilleen qawwee kana kabajnee hoggana keenya kabajnee hayyoota keenya kabachiisuuf Oromoo fi Oromiyaa kabajaadhaan alaa galchuuf waraana keenya jabeessuu qabna jennee waraana kana jaarree jechuudha sababii waraana kanaan haa badu haa tolu arra kabajaa argattanii isinilleen karaa nagaa kan jettan waa abdattaniiti malee namni duraa duubni qullaadhaan karaa nagaan jedhu jechuun impaayira san keessatti impaayirri dhiigaan jaarame dhiigaan diigama karaa nagaa hin beektu nafxanyaan abbaan kan keessa Jawaar akkasuma dhiibamee ardooma isaa keessaa bahee daangatti gale odoo guyyaa tokko hin qoflin abbaa kan kee baran na nyaachifee na guddisee baran odoo guyyaa tokko gammadee hin qoflin ardooma isaa keessaa baqatee boordaratti galee odoo nafxanyaan maqaa hamaanuun arrabsitu sanin ihee tonkola nyaattee odoo abbaa kan kee arrabsitu maaliif deemtee ijoollee tana jaaniin abbaa kan keetiin gandi keenya maaliif ijoollee tana magaalaa meeqa dabarsitee achiin barsiiste jennaan akka nuti sumaa baloon dubbannu akka nuti harkaan ijoolleen qaban bakka deemnetti irraa qoodanna jala deemaa ijoollee barsiisaa jeen gandaan duuba sirna abbaa kan keetis nyaachuudhaaf rabbiitu guyyaan isaa keenyaaf fudhate malee nyaachuuf abbaa kan kee ari'aa bahe atillee yeroo akkasumatti itti deemtu yeroo sisi ajjeesuuf deemu sabni Oromoo karaa nagayaa wanni karaa nagaa si caalaa namni barbaade hin jiru Hayilee Fidaasiitu seenarraa nu himaatu jaarraan abbaa gadaa falmachaa ture karaa nagaa ni dadhabe sirni ati namni si keessaa si caalaa Oromoo keessaa sirna kana kabajaan jaalalaan waliin haa jiraannu sirni dabre kun sirna gurraachawaa waan waraqaa haareetti barreessine waliin haa jiraannu jetteen fudhachuu hin dandeenya jechuudha isaan ni baran isaan dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasu Oromoo salphisu duratti Oromoo gudeedu intala abbaa dura gudeedaa jiran ijoollee daa'ima hoggaa shanii fuudhanii billaan qalan abbaa keettu gaara jira jedhanii sirni kun sirna Oromoof tahuu miti sirna kana hiddaan buqqifnee Oromiyaa bilisoomte walaboomte irratti ilmaan kan keenya
ittiin cabsaa jedhe akkami cabsa akkaataatti cabsu hunda lafa kaatee jechuudha. Ammaati naannootti Oromoo yaada Oromoo kana irraa fuuta. Inni kana keessa yoo waasi godhe Oromoon hoggaa 1,000 hoggaa 3,000 cabdi jechuudha. Hoggaa 3,000 cabdi Jawaar rifeensi irraa buqqa'ee jennaan Oromoon hoggaa 3,000 cabdi. Kanaaf nun galaafatin Jawaar keenya nuti si jaalanna si kabajna si amanna dhugatti onnee qabda dhugatti murannoo qabda dhugatti gootummaa qabda obboleeyyan kekkee akka keetii gootonni marraa dirribsaa afaan gaara jiran. Isaan kanas qabsoo isaan deemaniin kana tasgabbiin laal yaada ummanni Oromoo si dhaammatu kana tasgabbiin laal. Kanaaf nuti miidhamne Jawaar nuti ni salphanne nuti ni xiqqaanne impaayira san keessatti arraan tana ilmi namaa ibiddaan gubachaa jiru. Harka ilmaan Oromoo akkana muranii dur harkaas hin muran arra guddaa muranii akkana faannoon qabattee teessin jettu faannoo isaan hidhachiisan faannoo isaan odoo ummanni Oromoo miliyoonaan beelawaa haati ilma xamaddee ittiin qotti akka qotiyyo ilma isii xamaddee haati odoo ittiin qottu miliyoona meeqa faannoo kannanii maa faannoo hidhachiisanii jedhu faannoo sana abbootii gadaa jilbifachiistee rassan guyyaa tokko nama 14 dubartii ulfa abbaa manaa fi haadha manaa barsiistota barattoota jilmaadhaan ilmaan Oromoo sirna duguugaa jiru kana keessatti ati akkamiin nagaa nuuf fidda Jawaar keenya akkamiin nagaa nuuf fiduu dandeessa. Kanaaf wanni si dhaammadhu Rabbiin si haa gargaaru Rabbiin si cinaa haa dhaabbatu ka taa'ee si hamatu gufuu haa ta'u ka dhaabbatee si hamatu gubbee haa ta'u kan si hamatu ammoo diina Oromooti malee fira Oromooti miti beekadhu Oromoon si hamatu tasumaa hin jirtu beekadhu siin dhaadatti Oromoon. Kanaaf wanni nasiin jedhu tasgabbii ija tasgabbii qabdullaa